Akkam jirtu hordoftoota kiyyaa? Ani nagaa koodha. Galata Rabbii haa ta'u. Egaa seenaa koo hundi keessan hin beektu jedheetan yaada. Rakkina irra tures rakkoo koo hundumaas isinitti madheen jira. Maaliif innis maali jettanii rakkoo koo hundumaa miidiyaa irratti himee jira. Maaliif namni furmaata naaf gochuu danda'a xinnaa kan jedhamuun anis icciitii koo hundaa gadi baasee dubbadhe. Maaliif egaa gaafa aariin nama guutu waan baay'ee nama godha jechaadha. Waan baay'ee nama godha. Maaliif hamma lubbuuttuu nama geessisa. Dhugaa Rabbiiti. Kanaaf anis baay'ee ittiin rakkachaa ture, baay'ee ittiin illee kubsa'ee mana yaalaallee deemee baay'een dinqamaa ture. Ammas hojiin dadhabee mana marfee sanas deddeebi'een jennaan furmaatallee hin dhabee. Egaa madaamiin kiyyallee baay'ee na faana cinqamte. Ani garuu hojii hojjechuu hin dandeenye. Waan gochaa dhabee fala dhabee walii isa wallaale. Dhugaa Rabbiiti. Maaliifi qalbiin namatti hin jiru taanaan hojii hojjechuunis hin danda'amu. Baay'ee yaadatu na jeeqame. Oromoo, adaraa keessan yaada naa kennaa, adaraa keessan. Silaa Oromoon fayyaatti walii ta'uun beeknu du'aatti malee. Dhugaa Rabbiiti, isa du'e waliin boo'urraa isa jiru wajjin wal jajjabeessuu wayyaa, adaraa keessan. Adaraa keessan garaa namatti hin jabaatinaa. Maaliifi dhugaa Rabbiiti, cinqiin akkanaa yoo namarra gahu baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif baay'ee ittiin fakkaatu, isa argetu beeka. Rakkina isaa isuma argetu beeka, dhugaa Rabbii. Anis kanaaf waan gochaallee wallaalee waan hunduu harkaa na badee anis abdii kutannaa guddaa keessan gale. Sanarraan kan ka'e mataa dhukkubbii, dhukkuba adda addaan qabamee mana yaalaas deddeebi'ee furmaatan arganne. Egaa ani furmaatas dhabeen jira. Maaliif warra kiyyas dhabeen jira. Maaliif isaanis na jibban waan ta'eef ani kana booda warras qaba hin jedhu, firas qaba hin jedhu. Kanaafiyyuu tokko namni immoo sammuun namaa hin tuqama. Maaliif yookaan warra qaba jedha abdachuu qaba, yookaan immoo abbaa manaa ofiitti boqochuu qaba. Kana hunda keessaa garuu duwwaa ta'uun baay'ee nama gaddisiisa, dhugaa Rabbii. Maaliif dhugaa Rabbiiti. Wanti hunduu yoo namarra ga'e malee utuu namarra hin ga'iin namatti hin dhaga'amu, dhugaa Rabbii. Naan baay'ee natti dhaga'ame. Maaliif maatii kiyyallee dura baay'ee na jaallatu, dhugaa Rabbii. Amma garuu birriif jedhanii, qarshiif jedhanii, dhugaa Rabbiiti. Keessumaa shamarran biyya Arabaa, dhugaa Rabbii hin dabarsiinaa, isin fayyada. Hin dabarsiinaa. Maaliif birrii warri ofiillee birriitti nama jijjiiru. Birriitti nama jijjiiru. Abbaan manaa hoo qarshii ofiitiin akka barbaade haa ta'u, yoo barbaade fuudhaa, yoo barbaade hin kashalabbata qarshiima ofiitiin. Isuma nuti dafqinuuni inni ogaa haa ta'u, maatiin ofii maal ta'an adara? Maatiin ijoo maatiin bara kana jijjiiramani. Dhugaa Rabbiiti, maatiin jijjiiraman. Sobani gaafa du'an bo'u malee dhugaa Rabbi maatiin nutti jijjiiramanii jiru. Maaliif har'a haala ofii birriitti geeddaruu jechuun dhugaa Rabbiin baay'ee na gaddisiisa. Haala ofiif lubbuu kan kennan malee kan birriitti jijjiiran miti. Garuu inni ammaa birriitti jijjiirratu ala. Isa kana Rabbi nu haa oolchu. Dhugaa Rabbiiti. Baay'ee gaddisiisaa. Mee nuyis adaraa keessan barumsa isiniif haa ta'u. Miidhaan amma kana narra ga'uun anis maatii kooti jedhee irratti of gatuu kooti. Abbaa manaa kooti jedhee irratti of gatee maatii kooti rakkina keessaan baasaa. Bakka dhiphina keessaa baasee ofis jijjiiree isaanis jijjiiree gala jee. Anillee akkanatti yaadee baay'ee gargaare. Garuu gargaarsi koo sun galaana bishaan galaanatti namni ta'e. Kanaaf dursa of eeggannoo nama barbaachisa dhugaa rabbiitii. Maaliifi maatii ati qaba jettee yookiis obboleessan qaba jettee qarshii kee irratti ergitee yookiin immoo abbaa keessaa ta'u yoo ati qarshii kee irratti ergite dhugaa rabbiiti hamma ati as jirtutti bakka silkii sirraan cufanii bar si jeequ. Maaliifi birrii sirraa nyaachuun malee jaalala keetiin miti. Dhugaa rabbii dhaggeeffadhaa hin dabarsiinaa birrii sirraa nyaachuufi. Kanarraan kaatee jaalala kee miti. Dhugaa rabbii. Utuu rakkoon tokko sirra ga'ee utuu waan tokko taatee nan gala jettee hin dhufiin siin jiru malee maatiin kee kootu siin hin jedhan. Dhugaa rabbii maaliifi nyaachuu baranii dhuguu baranii bakka ala isaanii dabarsanii gurguratu. Dhugaa rabbiiti. Nuyis maal gochuu qabna ree? Erga kana ta'ee irratti dammaqne qarshii kee akka garaan godhee maaliif akkasiniin jedhee maaliif ofirratti argeera baay'ee isaa kan abbaa manaas taanaan kan maatii ofiis taanaan hundumaayyuu ofirratti argeera isinitti himaa jira. Kanaafuu qarshii keessan adaraa adaraa rabbii har'a isinitti fakkaatu qarshii keessan seeraan qabadhaa. Abbaa manaa yoo ta'es birrii makeetiin deebisee fuudha. Achii hojjeteetu ganaa fuudhan sittis fakkaate. Qarshii makee sanaan fuudha. Obboleessa kee yoo ta'es birrii amma sirraa nyaatu sirraa nyaatee amma sirraa nyaatu sirraa nyaatee sitti galagala. Eenyumtiyyuu birrii irratti hin amanamu. Kanaaf dhugaa rabbiiti ofitti hin amanii. Yoo hin qabdu ta'e buukii kee irra naqadhu. Yoo buukii hin qabdu ta'e dhugaa waaqa maluma tokko maladhaa. Malee maatiin ammaa jijjiirameera. Maatiin ammaa maatiin durii tokko miti dhugaa rabbii. Ani waan sanaan galle. Waan kana ta'eef naan galle. Akkuma bara isaatii namni isaallee. Dhugaa rabbii akkuma nama isaa. Maaliif amma bara kanaa shamarran biyya Arabaa deemnu kun faayidaaf utuu hin taane miidhaafi. Biyyi Arabaa kun faayidaa isaarraa miidhaa isaatu caala. Maaliifi kaan sammuu abaa, kaan maraatee galaa, kaan caccabee galaa, kaan immoo asitti lubbuu isaa dhabee gala. Lubbuu isaa dhabee reeffa isaatu gala. Kaan immoo reeffumtiyyuu galuu dhabamee iddoo buutettiyyuu dhabama. Waan kana hundaa keessa malee faayidaan isaa kana biyyi Arabaa dhugaa rabbiiti. Faayidaan isaa miidhaadha. Miidhaa. Warroonni hojjetatan immoo warroonni akka carraa rabbi isaan gargaaree hojjetatan immoo yookiin achi maatiin saamamu yookiin abbaa manaatu saamaa malee tokko milkaa'insa hin qabu. Biyyi Arabaa tokko milkaa'insa hin qabu dhugaa rabbiiti. Mee itti yaadaa ilaalaa dhugaa rabbii. Milkaa'insa tokko hin qabu. Umurii kee fixuu milkaa'insi isaa. Sammuu kee fixuu. Kana mannaa hiyyuma biyya abbaa kooti naa wayyanaa. Dhugaa rabbii sammuu koo nagaa jiraadha. Maaliif cinqii hin qabdu, lola namaas hin qabdu, nagaa kee jiraatta ture. Garuu biyyi Arabaa namni faayidaa malee fiiga malee faayidaa hin qabu dhugaa rabbii miidhaadha. Miidhaa. Maaliif maaloo agartu? Ijoollee keenya hangurra'amaa jiru akka hoolaatti akka sangaatti. Akka horiitti hangurra'amaa jiru gola Arabaa keessatti ijoollee biyya Arabaati. Kaan dhoksaatti baay'een dhoksaatti miidhama kan hin beekamne. Maaliif kaan izbaalaatti naqu kan hin beekamne baay'eetu jira hedduutu jira. Warra as bahan agarra malee kan dhoksaatti qalaman kan dhoksaatti miidhaman hedduutu jira. Maatiin keenya illee kana keessa birrii barbaacha amma lubbuu keenyatti iyyuu deebi'aa nuun hin jedhan dhugaa rabbii. Kanaaf iyyuu nu hedduuf taane adaraa akka of eeggattan irra deeddeebi'ee isinitti hima. Akka of eeggattan irratti of hin gatinaa. Asis Bakka arabnis kaatee kanaafiyyuu of eeggannoo guddaa nama barbaachisa. Amma dandeenyu ofaa eeggannu maatiirraallee abbaa manaarraallee ofaa eeggannu adaraa rabbii. Maaliif rakkoon tokko otoo sirra ga'ee haa dhoobu? Bor badisi kan keeti. Utuu biyya galte rakkatte qansiraa keetti deebita malee namni si gargaaru hin jiru haa dhoobu. Kanaafiyyuu har'a utuu harkaa qabdu, har'a utuu hojjetattu harkatti qabadhu adaraa. Harkatti qabadhu. Nama namanii namni bineensa. Gaafati bira jirtu si fakkaata. Garuu gaafati bira deemtee bineensa. Bineensa namni yeeyyii dhugaa rabbi yeeyyii. Kanaafiyyuu of eeggadhaa. Adaraa keessan dhaamsan isinii qabu dhugaa rabbi isa kana. Isa kana guddaatti qabadhaa. Baay'eetti of hin dagatinaa. Fira koon jijjiira isin jedhinaa. Of jijjiiri dura. Dursa of jijjiiri maaliifi utuu itti duute mataa keen duuta malee firri si faana du'u hin jiru. Utuu maraatte mataa keen maraatta malee namni si faana maraatu hin jiru. Dhugaa rabbii. Ofiima kee maraatta, ofiima kee duuta. Ofiima kee reebamta, ofiima kee hagabuu oolta mana arabaas. Namni si faana hagabuu oolee bulus hin jiru. Kanaafiyyuu an ceephaa mossuma, an kabala mossuma, an qala mossuma. Kanaafiyyuu erga kana ta'e maatiin kee haan isaan itti gargaaraman gu'iif. Kanarraan alaa saa jibbanii dhiisi dhugaa rabbi. Har rabbi si jaallatu godhiifi. Beela isaanii baasii, eeboo isaanii baasii. Kanarraan ala dhugaa rabbii dhiisi. Sitti hafu. Sitti hafu dhugaa rabbii. Maaliifi booda ittiin du'a kee sii ta'a. Kanaafiyyuu irraa deebi'i. Dhugaa rabbi irraa deebi'i. Mana yoo ta'es ofii kee galii ijaaruu yoo barbaachisaa ta'e. Kanaa dhaamsa inni isiniif qabu guddaa galatoomaa adaraa keessan hin dabarsiinaa. Warroonni viidiyoon kun isin bira ga'e subscribe goota malee adaraa keessan rabbiin isin qabee bira hin darbiinaa. Wal jajjabeessu wal bukkee haa dhaabbannu adaraa keessanii erga duune walii boorraa fayyaatti waliif haa taanu. Kanaafuu subscribe godhaa adaraa keessan. Viidiyoon kun warra isin bira ga'e adaraa keessumaa shamarran mana madaamii jirtan gorsa kana adaraa hin dabarsinaa bira hin darbiinaa. Galatoomaa sagantaa biraa walitti deebinaa nagaan turaa.